jaalala dadala obsana dorke boya garan jaalala obsana dorke boya garan jaalala mali bareedna kana lalcha sida watani walla ulfo ulfina sanyi kadaabatani arse arsoomni qarsa arse sanduuqa obsa harkana fuudhi bullo loo hedduufaa shollisa tiruutoo jaalalli kee addaa simboon kee dabaalee bareenni fuula kees daranatti caale si hawwuu jalqabuu sin arku karaarraa bareenni kee addaa addunyaa tanarraa bubbee fi kosiiwwan bifateen balleessu aduuf roobni caamus gita keen xiqqeessu ardiif samiin kunuu waliin qabee saasaa dho'isaa miidhaga kee qaqqabee asaasaa yaadan teessuu koo obsi kees ba'eessaa michuu si godhadhuu naaf ta'uu dandeessa yaa takkittii anaa kan si deessi anaaf harmeen kee warqiidha moo anuu sin madaaluu laata abbaan kees mootiidha anuu bubbulee raasiituun beeyne malee eegaan si millachuuf bahee karaa bulee tuttureera dhugaa jaalataa kee ta'een deddeema si duubaa iddoon ejjennaa tee humaan qabdu huubaa ol utaalanii kaasanii awwaaraa yoo hamtuu tee kaasan garaatuna aaraa qofla kee gammadee muufachuu kee jibbaa tantoo si godhachuuf baay'een dhabe dhibbaa ati naaf hin beektuu onneetoo warraa hixee takka mooboochiftee si dhabdee hollattee na harkatti laaftee dhugaa baattoo taatee baattoo ba'aa gaaffii iddoof galma dhabdee galma haara galfii cinqiisanii dhahannaasaa gubaa laphee dafkisiisaa qufaa qakkee bishaan dhugeen qabbaneessuu achi dabree sirraan dheessuu eessa baahoo ifaa geessuu heraa hin malleefis rarraa tekkasuu fi onneen si dheebootti ana kuffisuu fi ilaamee lubbuu too hoggantuu namummaa siin ala jiraan koo jiraa miti humaa guyyatti imaleen faana kee barbaadaa tantoo si godhachuuf dadhabeetiin aadaa dhugumatti ani bar sila akka kiyyaatii milluu argaa namaa jalaatiin hulluuqee osoon gola onneetoo keessatti si suuqee mormatti si kaayyadhee sila akka kudhaamaa addunyaaf lallabeen gammachuu koo dhaamaa ati bar na keessa garmaamtaa na si eeyfachiiftaa miiroota koo mooteen nami eeyfachiiftaa lubbuu si dheeboottees naaf jijiifta laagaa namummaan kee dhufee galaana koo daakaa isuma dhugaatii ati na keessa jirtaa walxaxaa keessa koo harangamaa cartaa guyyaa naaf dukkanaa naaf ibsita dungoo sobaaf laaqaan qabduu hin fudhattu durgoo yaa calaqqee anaa memmoo ka'een galmasiif ijaaraa masaraa guddittii dhiiga kootamsaaf taate anaaf muumittii mee koottuutii taa'ii gola onnee toobanii humaan sodaatanii eedduu keeti anii guutummaa koo keessa riitiimaan shubbisii onnee tee keessattis maqaa koo barreessii anarratti moo'ii jiraadhu bara kee roorroodhaaf qorichi jabaan ayyaana kee beeke akkaan tahe ansiif gaachana kee kabajamtuu tiyya fudhu teessoo mootii boqodduna keessa gola eenyummaa keetii yoo feetees laphettiin si baadhaa lubbuu kootti aansee sin gammachiifadhaa diinota kee aarsee yoo feetees if kanneen ansiif wareegamaa si keessaan jiraadhaa fudhadhee dirqamaa naaf hubadhu dhugaa si dhabuu hudhameen imimmaan harcaasaa jiruu namaa keessaa namummaa koo baasaa na dhoyfadhu maaloo hin fagaatin narraa walumaan jiraannee lakkoofsifna jaarraa fooliin kee anarraa haa urgaa'u fiiqqisee anaan haa yaamamu maqaan kee si lalisee simboon kee anarraa haa laalamu halaalaa anisiif gabroomee haa ta'u wallaalaa kafana kan keetiin qullaa koo haa dhoysuu ana hollachiisee miirri kee na haa hoysuu dhiiga koo dhiiga keetiin makii na qixxeessii addunyaa keen fedhaa achitti na geessii namummaa koo horoorsii fedhii kan koo bitii gola jaalalatee na fudhadhuu lixii sanyii koon siif kennaa garaa keetti baattaa firee koo deesseeti addunyaadhaaf laattaa horsee haa odeessu ormiif warri ollaa anis harkadhee du'aa seen boollaa albuudan qabaanne jijjiirraa maallaqaa taatee erga uumamte ati ilmoo haqaa hegereef si kaayyadhee nyaadhee bahaa sugaa bara jireenya koonaaf qajeelchi dhugaa ijji jaalalaa hanga wal nu arguu naqeannaaf jiraadhu ammallee kan siif barreessees qalamaan kukkuulee ana jaalataa kee ilma saba keetii qaxalee inshaallaa wal garraa hamma feene turrullee atummaan naaf hubadhu malee anis hin jaaladhaa arraa fi borullee